بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، أوصيكم وبنفسي تقوى الله. Yaa ilma namaa, lubbuu tiyyaa fi isiniifis sodaa Rabbiitiin dhaama. اتقوا الله تعالى, Rabbii ol aanaa ta'e sodaadha. Rabbi sodaan qulfii rizqiidhaati. Rabbi sodaan qulfii milkii hundaati. Rabbi sodaan qulfii rizqii, roobaa fi waan barbaadan hundaan argatanii. Kanaaf Rabbii keenya haa sodaannu. أيها المسلمون, yaa muslimtoota, arraan tana khutbaan teenya ta'arraa كيف تخلص من الرياء, haana arganirraa, nama garsiifachuurraa akkami qulqullooynaa jetti. إن الرياء داء مهلك, haana arganiif dalaguun tun dhukkuba nama halaaku. يحبط الأعمال, sababasiitiin dalagaan baddii. ويفسد القلب, qalbillee ni balleeysa. ويبعد العبد من الرب, Rabbi irraa nama fageeysa جل وعلا. Waa sadihla haana arganiif dalaguun: tokkoffarra dhukkuba si balleeysu, akkasuma lammaffaa irratti dalagaatee balleeysa, qalbiitee balleeysa, akkasumatti Rabbi irraa si fageeysa. Waa afran kanaan nama saaxilaa haana arganiif dalaguun. Kanaaf hujii teenya Rabbiif haa qulqulleeyfannu jechuu walit dhaabna. Yaa gabrootan Rabbi, mee jalqabarraa haa laallu. Jalqabarra wanni nuti ilaallu خطر الرياء, honga yoo hongoo nama mudattu, sababa ati Rabbiif dalaguu dhiifteef waan si mudatu waliin laal. Jalqaba irratti الرياء أخطر على المسلمين من الدجال. Muslima irratti haanaa arganiif dalaguun halaaka nama balleeysu. Maalirra? Masiixi Dajjaal, qaalicha jallaa, fitinaa akkasii nama mudachuuf hin teenye sanirra bar haanaa arganiif dalaguutu nama halaakaa hiya. Kana hadiisa bareedaa jira. روى ابن ماجه وحسنه الألباني عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر المسيح الدجال. Ergamaan Allaha عليه الصلاة والسلام nu waa'ee Dajjaal haasawu nurra gabbahee jee Abi Saciidin Alkhudrii. فقال nuun je'e: ألا أخبركم, isinii odeysuu hii nuun je'e, maal? بما هو أخوف عليكم عندي من مسيح الدجال, waan Masiixi Dajjaal irra hamaadha isinii odeysuu hii nuun je'e. Nuu isa haasa'u jiru nu dhufe. فقلنا بلى, ee jenneeni. فقال, ni jee nabi عليه الصلاة والسلام: الشرك الخفي, shirkii dhokottuudha. San maali jennaan, أن يقوم الرجل يصلي, gurbaan dhaabbachuudha salaatuudha. فيزين صلاته, salaata isaa bareechuudha. Maaliif? لما يرى من نظر رجل, waan namni isa laalu jiruuf salaata isaa bareechee salaatuudha. Wanni kun shirkii dhokottu Masiixi Dajjaal irra hamtuudhaati. Kana fitinaa isaa mul'attuu zaahiraa namni ni arka. Kana ammoo kheyrumatti hin jiraaf iftaa guyyumachi dhaqe dhabaaya. Kanaaf hujii teenya, salaata keenya, sadaqaa teenya, waan dalaynu Rabbiif haa qulqulleeyfannu. Waa hunda Rabbi irraa arkanna, obboleeyyan keenya. Lammaffarran maali jennaan, الرياء أشد فتكا بالقلب من الذئب الجائع بالغنم. Barriyaa haana arkaniif dalaguun qalbii tana balleeysiti, qalbii tana halayti, qalbii tana diigdi. Yeeyyii kan beeloytee re'ee seenteerra isiidhaa qalbii namaa tana diigaa. Kanaa sadiisaa jira. روى imaamu Tirmidii gabaase وصححه, saxiiha jeen. Eenyurraa odeyse? عن كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه. Maal je nabiin? Yeeyyiin lama takkaan beeloytuu taate, ta re'ee keessa gadhiifamte, re'ee san hin balleeysitu. Maalirra? Bolola gurbaan, bolola gartee namtichi qaburra, yoo gabrittiin Rabbii qabdurra, duniyaa irratti maallaqa harkachuu irratti, addunyaa irra bololurra wanni kan diin balleeysu hin jirtu. Ammaas sadarkaa harkachuu barbaadurra, sharafa argachuu barbaadurra wanni kan diin balleeysaa hin jirtu je nabi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf. Wanni gartee diin keenya balleeysaa haa naa arganiif sadaqachuu, haa naa arganiif salaatuu, haa naa arganiif barachuu, haa naa arganiif da'waa godhuu, waan adda addaa tanaatu qalbii teenyallee daakee akkasuma diinillee nu harka balleeysa. Yaa gabroottan Rabbii, haarraa fagaannu jechuun dhaamsa keenya ta'a. Sadaffaa irratti haa naa arganiif dalaguun maal si godhamee jennee haa laallu. Arriyaa'u yaxbixu al-amal. Dalagaa teessa duraa buqqaasaa barii. Dalaguma ati dalageef teeysu, salaata salaattee guyyaa qiyaamaa niin argadhaaf teeysu, soomana soomantee guyyaa qiyaamaa ittiin dhagaaf teeysu, kana si jalaa balleeysee achi dheeyxeetuma dhabdaa je Nabi alayhi salaatu wassalaam. Mee haa laallu waliin. وفي صحيح مسلم يقول الله تعالى ربي نجا حديث صحيح مسلم كيستي أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. أكل جي نبي عليه الصلاة والسلام. Ani irra dureeysa nama lama ka waa wajji qabuuti. Nama lama ka waan takka wajji qabu, ka tokko irra dureeysa tahee an waan wajji qabnu san sii dhiise je'een. An sanirra dureeysaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hadiisa qudsii keeysatti. Ani nama tokko ka waa namaa wajji qabu, ka waan biraatiis bakka biraatii'uu nin qabaa san sii dhiisee fudhadhu je'een sanirra anaatu irra dureeysa. San nama akkamii? Nama anaafis salaatee, anaafis soomaneetuma san keessa shirkii na wajjiin godhe, san gartee ani deem shirkii teetiif waan ati gabbartuu fi waan ati garsiifachuu barbaaddeef siis waliinuu dhiisee jee dhiisuufitti anaarra dureeysaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Akkuma namtichi dhiisan bakka biraatiin niin qabaa an duroomeetiin jira jee dhiiseef san dureeysa sanirra naa dureeysa nama biraa garsiifachuuf yoo salaatte. Nama biraa agarsiifachuuf yoo sadaqatte, sii fi nama agarsiifattuuf san waliinuu fedhuu Rabbiin isin dhiisee oofadhuu ya. Kana gartee kunoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf hime hadiisa qudsii keessatti. Hadiisa qudsii jechuun numan salaanneeni malee akkuma Quraanaati. Salaatumaaniitu hin taane ibaadumaa isaan hin godhamne malee akkuma Quraanaati Rabbumaa je'e. Rawaa Imaamu Tirmizii ammas wa hassanahu hasani jeen Imaamu Tirmiziin. An Abi Sa'iid an Sa'ad ibn Abi Fadalata qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ergamaan Rabbii ni je'e. Idaa jama'a Allahu al-awwaliina wal aakhariin. Rabbiin hoggaa warra durattiitii fi kaboodaa walitti qabe liyawmi al-qiyaama guyyaa qiyaamaatiif liyawmi laa rayba fii guyyaa shakkii hin qabne sana hoggaa walitti qabe naadaa munaadin lallabbiidhaan lallabama. Man kaana ashraka fii camalin camalahu lillaahi ahadan namni Rabbii jecha waan dalage keessa shirkii godhe namni wahuma gartee cibaaduma godhu keessa namni shirkii godhe falyaxlub nawaabahu min gayrillaah sawaaba isaa falyaxlub thawaabahu min gayrillaah sawaaba isaa namuma garsiifachuu barbaade saniin naa kanne haa ju'uni na bira humaan eeggatinii Ja'eetti gartee Rabbiin lallabbii ajajee lallabaaya. Fa inna Allaha aghna shurakaa'i ani shirk. Rabbiin irra dureeysa nama lama ka waa wajji qabuuti. Isaatu irra dureeysa siifi shirkii teetis waliinuu dhiisee ture duniyaa irratti. Deemii shirkuma isa cinaa oote sanirraa sawaaba barbaaddadhu jechuutu lallabbiin guyyaa qiyaamaa godhamaaya. Rabbi nu haa sattaru. Obboleeyyan keenya kanaa gartee nu eeggata. Hujii dalaynu Rabbiif haa dalaynu. Waan hojjannu, jecha dubbannu hunda keessan Rabbi eeggachuun nu barbaachisa. Waan kanarraa namni sagalee tana dhageeyaa jirtan hujii teenya haa qulqulleeyfannu jechuufi arra bakka tana waliif fille. Waa hunda Rabbi irraa milkooyna. Ka rooba barbaade rooba argata. Ka rizqii barbaade rizqii maallaqaa, rizqii roobaa, rizqii ilmiidhaa, wahuma barbaadde mara hujii tee Rabbiif qulqulleeysinaan numa argatta. Rabbi wanni duniyaa tanarra nu fideef maali jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni duniyaa tanarra nu fideef liyabluwakum ayyukum ahsanu amala isinirraa eenyuu hujii gaarii dalagaa eenyuu waan dalage Rabbiif jecha qulqulleeysaa isin kana maraan maruufin duniyaa tanarra isin fidee ja Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf hujii teenya waan dalaynu mee haa laallu. Silaanii fi hujii heddommeeyfachuun, sadaqaa baay'ifachuun, waan adda addaa gootee, ibaadaa halkan leeylii dhaabbattee, hujii baay'ifachuun duniyaa tanarra waan ati dhufteef tehe aayata kanaatu ayyukum aktharu amalaa ja'a. Isinirraa eenyu kan dalagata jeetiin saniifin duniyarra isin fide akkas hin jenne garuu maal jedhe eenyuu haga dalage naaf dalaga. Eenyuu haga dalage naaf bareechee ikhlaasaan naaf fidaa jechuufin duniyarra isin fidee ja Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Afraffarran maali jennaan arriyaa'u qad yuqallibu xaa'ata ila almacsiya. Bar haanaa arganiif dalaguun. Ibaaduma ati Rabbiif dalayde tana gama dilii jijjiirti is dura. Mee laali. Sadaquma ati kennatte tana gama dilii is dura jijjiirti. Mee haa dhageeffannu kanaas hadiisaa jira. وفي صحيح مسلم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اول من تسعر به النار ثلاثه guyyaa qiyaamaa nama sadiin ibiddi qabsiifama. Qaari'u Qur'aaniin nama Qur'aana tolchee qara'u, haafiza ajaa'ibaa ka biittee afaan isaa eegaa turte. Kanumaani Rabbi ibidda qabsiisa. Yaa subhaanallah. Wa mujaahiduun nama karaa Rabbi keessa qabsaawee jihaada godhee wareegame. Kanaani guyyaa qiyaamaa Rabbiin ibidda qabsiisa. Wa mutasaddiquun kanuma karaa Rabbii keessa kennate. Abbaa akkaan sadaqaa kennachuun beekama. Kanumaan Rabbiin ibidda qabsiisa. Yaa subhaanallah. Meela hadiisni dheeraadha. Kana keessatti akkamitti kanaa jennaan isaan hundi kaanis ka quraana qara'ee haffazee biyyaan salaachisaa ture sagalee tiyya tana khalqiin anaa dhageessu jeetuma bareechee nama dhageessifachaa ture takkaa Rabbiif hin dalayne. Kaanis jihaada ka godhe jeynaa naan ja'anii beekamaa muslima keessatti haa kabajamu jee dalagaa ture. Kaanis arjahaa naan ja'aniif karaa hoggaa kannadhaa ja'an bakkayyuu arjahaa naan ja'aniif dalagaa ture. Isaan hundinaaf jecha hin goone jeen Rabbiin koottaa ibiddaan qabadhaa jee Rabbi ibiddaan qabsiisa jee akkam. Yaa subhaanallah hadiisa kana dhageessee. Mee hadiisa kana dhageeysee eeysa keessa irraa rafa? Ibaadaa Rabbii Rabbiif qulqulleeysuu Rabbi siif haa kannu jajjabaadhu jechuun dhaamsa keenya ta'a. Wafiihi wafii ammaas annahum fa'aluu dhaalika riyaa'an jara kana hadiisa kana keeysatti jarri hundinuu riyaaf dalaganii fakkaanuu awwala man tusa'aru bihim naaru nama akka nama ibiddi qabsiifamuun tanaaf tahaniya. Shanaffa irratti maali gartee jennaan Hongoo riyaan namaan dhaqqabdurraa shanaffaan bisababil fadiihati yawmal qiyaamah guyyaa qiyaamaa si salphifti salphina guyyaa qiyaamaa sitti taatiya. Wa fi sahiihayni anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala man samma'a samma'a Allahu bih wa man yuraa'i yuraa'i Allahu bih. Nama haanaa dhageenii dalage Rabbi isaa dhageessisuma san isaa godha. Nama haanaa arganiif dalage haanaa arganuma san Rabbi isaaf godha. Ajriin isaadhaa, sawaabni isaadhaa haanaa arganuma san ta'a malee Rabbi bira sawaaba tokko hin qabu. Hongoon asii achi hafte maaltu jira? Salaanni ati salaatte achi dheeyxee niin harkadhaaf ka teeysu gaafa achi dheeyxee dhabde. Mee wanni kanarra nama halaaku maaltu jira? Osoo duniyarra jirtuu silaa niin dhabaa beeytee diriirfattee deemta. Amma asirra diriirfannee achitti argachuun nu barbaachisa. Kana hunda tartiibaan itti aanee kan walii himnu taha qalbii godha obboleeyyan kiyya. Jahaffarran maalimmaas jennaan arriyaa'u sababu maradil qalbi. Haanaa arganiif dalaguun sababaa qalbiin tee dhukkubsachuudhaa si duraa taatiya. Qalbii tee dhukkubsataa haanaa arkaniif gaafa dalayde qalbiin tee dhukkuba gartee baadhatti. Kana rabbumaa je'e. Maal je'e gartee munaafiqarraa yeroo haasa'u. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala munaafiqoota irraa yeroo haasawu? Munaafiqoonni yukhaadi'uuna Allah dalagaa nama Rabbi sossobuu dalaganii hujii isaanii hujii nama Rabbiin Rabbi sossobuutiya. Walladiina aamanuu hujii warra amane sossobdu dalaganii yeroo muslima harkan nama Rabbii ta'anii yeroo ta'an akka fedhani jiraatan. Hujii nama Rabbi sossobuu Rabbi sossobuu hin danda'anii hujii akkasii takka dalagan jee Rabbi isaan irratti hin harka. Wamaa yakhda'uuna sossobuu hin dandeyan. Illaa anfusahum lubbuu isaanii malee namni isaan daguu dandeyan, namni isaan khadda'uu dandeyan lubbuu isaanii malee hin jiru. Ya. Wamaa yash'uruuna fi jirraa tanan beekanii. Edaa Rabbi hoggaa bakka itti kufte si wallaalchise. Ifuma jirraa tanan beekanii. Ya. Maaliif jennaan fi quluubihim maradun qalbii isaanii keessa laaffinni iimaanaa jira. Qalbii isaanii keessa dhukkubni jira, kanaaf itti hin beeyne jee bar Rabbiin. Rabbiin qalbii namaa tana saafiidha uume. Yeroo saafii uume tana haqatti irra fidee haqa agarte kana yoo fudhachuu didde fayyaa dhoorkee wulii akka haqa sanuu hin garre godhaaya. Kanaaf if hin garree if jirraa tana if hin agarre. Yeroo mu'mina harkan ni salaatan. Yeroo mu'minni isaan hin agarre salaatuma sanuu haajaan qaban. Haanaa arganiif dalagan. Qalbii tee fayyaa si duraa dhorkitiya. Fazaadahumullaahu maradan akka lama fassarama. Rabbi dhukkuba isaanii ide'ettis ni fassarama. Rabbi dhukkuba isaanitti haa ida'u abaarsaas ni taha. Walahum cadaabun aliimun azaaba laaleysaa isaaniif jira yoom? Guyyaa qiyaamaa. Maaliif jennaan, bimaa kaanuu yakdhibuuna, waan kijibaniif je. Yeroo takka dhugaan isaanirraan argamu. Yeroo hunda nama Rabbii fakkaachuudha wanni isaan dalagan. Warra fakkaatee bulu azaaba laaleysaa isaaniif jira je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Mee halaalu qooda lammaffaadha. Anwaa'u riyaa. Anwaa'u riyaa'i, gosawwan haanaa arganiif dalagu. Mee as keessatti if laale. Namnummaan tokko kana gahee irraa bahu yoo jiraate, abbaa fedhetti mee as keessatti if laala. Qabxiilee haga tokko kaasu yaana. Namni hundi keessuma jira hoggaa kana laaltu, Rabbummaa yoo nu sattare malee. Mee dhaggeeffadhaa. Gosawwan haanaa arganiif dalaguu mee namni akkami jira waan ji'u abbaan kitaaba kanaa walitti qabe. Tokkoffaa irratti riyaa'u tasriihin, haanaa arganii mul'attuu taate ta namuu argu. San akkami? An yakuuna muraadul abdi gayrallah. Namtichi Rabbiin malee waan biraatiin fedhuudha. Rabbi inni takkaa Rabbi numaa hin jenne. Hujuma dalagu hunda keessatti haanaa arganuma malee Rabbi numaa hin jechuu kun. Walaa yaqsidu illaa madahan, haa namni na faarsuu malee wanni takka wanni isa keessa jiraan jirtu. Fahaadhaa naw'un min annifaaqi, munaafiqummaa achi baate tun. Wal amalu haabixun, dalagaan nama kanaa badduudha. Wal ciyaadu billaah, Rabbiin magan waan akkanarra. Ka tokkoffaa kana. Lammaffaa irratti shirku saraa'ir, haana harkaniif dalaguu dhokottuu taate ka ati irratti hin beekne. San kami? An yakuuna qasdul abdi wa muraaduhu lillaahi, yeroo if laalte Rabbumaafin godhe beeytaati. Rabbumaa jecha gooteesi. Fa'idha xala'a alayhi naasu, namni hoggaa si arkee aboo akkana siin jee nashit mirqaaneeti akka ajaa'ibatti if wallaala. Fil cibaadati wazayyanaha, bareechuu eegala wali. Meelaa kunilleen shirkii dhokottuudha. Fahaadaa shirku saraayiri, shirkii dhokottuudhaaya. Ati Rabbi bichaadhaaf godhuu qabda. Si faarsan mirqaantee ta biraa keessa galuu hin qabdu. Si arrabsan gadditee irraa deebi'uu hin qabdu. Kana namni kun ikhlaasa jechuun laa kun akka kana. Yoo si arrabsan ibaadaa san irraa deebi'uu dhabu. Ani eega akkana naan jette dhiisee hujaa bar. Duraan eenyuuf godhu jira? Shirki jira. Namni imma jechi namaa ibaadarraa isa deebisu. Namni jechi namaa sadaqarraa isa deebisu. Namni waa dudubbachuun karaa Rabbi irraa si deebifnaan duraanuu Rabbii godhutti hin jirtu, shirki jirtaa. Mee dhaggeeffadhu. روى ابن خزيمة وحسنه الألباني في صحيح الترغيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم وشرك السرائر. نبي عليه الصلاة والسلام akkana je: shirkii dhokottuurraa lubbuu teeysan fageysaa yaa ilma namaa. قالوا ni ja'an: وما شرك السرائر؟ Maal shirkiin gartee sirriidhaa tun yaa rasuulallah, yaa ergaa Rabbi? قال ni jee nabi عليه الصلاة والسلام: يقوم الرجل فيصلي، gurbaan Rabbumaa jecha salaatuudhaa ol ka'a jebo. Rabbiifin salaata jeetuma ol ka'a jetira dura. فيزين صلاته جاهدا، jabaatee salaata isaa bareechu seene eegana. لما يرى من نظر الناس إليه، waan namni laaluu eegaleef. Eeguma takka Rabbi eegale namni lallaaluu eegallaan daran bareechuu eegala. Ka ajaa'ibatti gama namaa jijjiire. فهذا شرك السرائر، waan nama balleeysurraa irraa if eegaadhaa je. Sadaffarran maali jennaan, الرياء الخفي، takkaan dhokottuuti tunis. San maali jennaan, أن يخلص العبد عبادة الله، cibaadaa Rabbii gabrichi qulqulleeysuudha. فعرف الناس ذلك، namni kana beekanii فمدحوه، isa faarsuudha. Namni beekee isa faarsuudha. فسكن قلبه، qalbiin isaa zigjaa duba yeroo san إلى ذلك المدح، faaruu tanatti if dhagayee zigjaa. ومنى نفسه، lubbuu isaa himata بأن يحمده الناس، akka namni isa faarsu. وينال ما يريده من الدنيا، kanarraa gartee sadarkaa duniyaadha arkachuu. وهذا السرور والرغبة، waan akkanaa fedhuun، والازدياد، ida'achuun، من المدح، faaruurraa bakkayyuu isa faarsuu tana fedhuun، والثناء، igartee faaruu adda addaa irra dhangalaasuu tana fedhuun رياء خفي، haana arkaniidha. Yaa wanni kun dhokottee jirti malee. Mee dhaggeeffadhu, eessarraa jirta? Hoggaa si faarsan gammaddee akkam tahaa jirta? Hoggaa si arrabsaniif duuba deebi'aa jirta? If laali. Gaafa si arrabsinaan wahuma takka ta duraan itti jirtu dhiifte, ati shirki jiraachuu kee if beekiya. Shirkii teetii fi ta warra muka gabbaruu san adduma taate malee ati shirkuma jirtaa jee bar. Afraffarra maali jennaan, الرياء البدني، qaamaan riyaa godhu. San maali? كمن يظهر اصفرار اللون، akka nama qaama kana daddaalachoonfatee igartee mul'isuuti. وشحوب الوجه. Liyara annaasu annahu saahibu cibaada, akka namni warra cibaadaati isaan jaaniif sujuuda Rabbi isaan baasin kana rigeefi baasee akka ajaa'ibaa kanatti. Nama adda addaa jira gaa egartee kaa namni wal keessa jira. Sujuudni maa naa ba'u dide jee kashaa kalamu jira. Haa namni warra cibaadaati naan jaan jee, haa gartee namni kun saahiba ibaadaati naan jaan jee nama shaakalam kana hundaa jira. Kana gartee hime kun isaan harkani jira kamain gartee kaa. Ammaas nama gaggodhatee, yeroo hunda gartee gaggodhatee haasawa, akka namni kun kaashi'a, nama if gaqqabu naan jaan jee if keeysatti haala akkanaa haasoynaan ati haana harkanii taqaamaa tana ittuma ejjitaaya. Shanaffan maali jennaan, riyaa'ul libaasii, uffataan gartee ammaas riyaa godhu, haana harkanii dalaguudha. San maali jennaan, kama yalbasu libaasa zuhaadii liyuqaala zaahid, akka namni kun duniyaa dantaan qabu siin ja'aniif huccuu zaahidee, huccuu nama duniyaa dantaan qabne uffata akkasii uffattee gaggodhattee gabricha Rabbi aanaan ja'aniin waan akkasii eegallaan ati uffataani riyaa godhu jirtaa jee bara. Akkasimmaas waman labisa libaasa alculamaa, nama ammaas uffata culamaa'ii uffate, uffata ulamaan uffatu, imaamaa haa ta'u, mudawwara haa ta'u, akkasuma gartee gu'aa ulamaa'ii kana haa ta'u, wahuma ulamaa'iin uffattu kana ka ulamaa'iin tahin uffatee nama deemu, liyuqaala caalimun, akka namni caalima isaan juuf waan akkanaa dalaynaan kuni walaysa kadhalika, ka barnoota Rabbitti hin beeyne la sheekuma anaan jaan jee, sheekuma gartee anaan jaan jee uffata ulamaa'ii bitatee waan silaa isa gartee darajaa isaan tahinin nama tattaafatu, hujii ulamaa'iin fakkaanne dalagaa, akkasuma gartee hujii ulamaa'iin fakkaanne dalagaa nama uffata ulamaa'ii uffatee, uffata ulamaa'ii mudawwara haa ta'u, imaamaa haa ta'u, kalooytaa haa ta'u, waan ulamaan beekamtuun uffateetuma nama namatti as ba'ee haa sheekanaan ja'anii yaada as ba'e kunis riyaa uffataatti jira. Dhaqee Rabbi biraa waan takka kan qabnetti gartee ilaalama. Qiyaasuma isa deemuutu ikhlaasaa jee bar. Qadrii ta'e qamisa si gahu uffachuudha. Namaa jira uffata ulamaa'ii uffatee, akkasuma gartee mudawwara imaamaa, haala ulamaa'ii ulamaa fakkaateetuma ka deemu, hujii nama diin hin tahin ka dalagu, waan fasaada adda addaa maqaa sheeka moggaafatee, akkaawuntii adda addaa maqaa sheekaatiin banatee, uffata akka sheekaa uffatee ka diini duulu, waan diin hin fakkaanne ka dalagu nama akkanaatii jira. Namni akkanaatiis waan gartee ka as keeysaa kunoo lah isuma namuma kana baana. Nama akkanaatis Rabbi haa sirreessu jenna. Uffata ulamaa'ii uffatanii, akkasuma gartee uffata ulamaa'iin uffattu uffatanii, akka ulamaa'iin deemtu deemanii, maqallee maqaa sheekaa baafatanii deemuun salphina duniyaati. Kun aakhira dhaqee dhabuu taa'aa jechuun wauma khayrii gartee qabu. Namni kunis shirkiidha jira, shirkii riyaa ja'amtu ta gartee haanaa arkanii tan guyyaa qiyaamaa isa salphiftu jiraa jee bar. Torbaffaan maali, jaaffaan maali jennaan, riyaa'ul qawli, haanaa arkanii jechaati. Jechaan haanaa arkanii, jecha kee haanaa dhageeni. San nama akkami? Kama yaxfadu aqwaal alculamaa, nama jecha ulamaa'ii tokko tokko haffazeetuma, waqtilaafa fuqahaa'i, jecha fuqahaa masaalaa lama keessa wal dhaban waan akkana akkanaa takka haffazeetuma, فإذا جلس في مجلس، teessuma keessa hoggaa taa'e, ulamaan akkana jedhan, waan akkasii keessatti takkasii keessatti akkasi, aalima fakkaachuudhaaf nama waan akkanaa dalagu ka gartee inni aaliman tahin kunis jechowwanii riyaa jira. Haala akkanaa keessa mee ati eessa jirta? Aalima nama fakkaachuu kan baratin qiyaasuma keetti deemii jaabar. Qiyaasuma Rabbi sii kennet, barnootaas qiyaasuma Rabbi sii kennet deem, ifii olitti hin galinii waan jettu abbaan kitaaba kanaa walitti qabe. Ammas torbaffaan maali? Arriyaa'u bi ashaabi wazzaa'iriin, saahibbanii riyaa dalaguu dhala. Ulamaa tokko, nama diin, nama gartee sadarkaa qabu koottu jettee bira yaamtee booda dhaadattaan bar abalu dhufee asin na ziyaara jettee dhaadachuun kunis saahibbanii riyaa dalaguudha. Mee laal, wanni takka jalaa nafne. San akkami? Kaman yatakallafu an yazuurahu caalimu, caalimni isa ziyaaruudhaaf aalima cinqee haya anumaan dhufaa jeeqa dirqitti fidee bira fidee booda dhaadataaniya kunis akkasii. Saddeettaffaan maali jennaan, arriyaa'u bidammi nafsi, egartee lubbuu ta'e arrabsuudhaan riyaa godhuudha ammaas. Meela eeysaan jalaa baatame? Bakka takkaan akka jalaan baane. San nama akkamii? Kaman yuksiru min dammi nafsi, if arrabsa, faayidaan qabaan gadii namaa ilmiidhaan beeku an zeeroodha. Jee gakkuta. Garuu lubbuu isaa keessa waan biraa jira. Wahuwa cinda nafsii a'la. If ol fuudhuu barbaadeeti garuu. Min dhaalika kana liyaquula innahu mutawaadi'. Bar boo if gaqqabuuf akkana ja'a. Akka namni isaan ja'an barbaadee namni akkana je'ees inninis haana harkanuma jiraa je'u. Yaa subhaanallah. Wakal khaxiibi idaa u'jiba bikhutbatihi sa'ala annaasa an ra'yihim fiha. Akka nama gartee nama barsiisuu kan nama gorsuuti. Ammaas nama akkami gartee khutbaan tun akkami ni taati je'ee san keessa barbaada. Maal? Akka gartee isa faarsan, akka gartee san keessa sadarkaa isaa wanni je'an san keessa nama barbaadu. Kunis haana harkanuma jira. Waan takka dalaydee san booda faaruu eeggachuun riyaa umaa huje mee isa jalaa baata. Saglaffaan mahabbatu tawqiiri naasi lah, namni isa kabajuu tana jaalachuudha. Wahuwa an yakfiya xaa'atahu walaa yuriidu an yaxxali'a alayhi ahadun. San gartee ibaadaa dhoysee salaat soomana sooman waa hunda dhooyfateetuma kun walaa yuriidu an yuxxali'a alayhi ahadun, namni gartee irratti arkuu garuu hin fedhu. Walaakinnahu idha iltaqaa binnaasi, garuu namaa wajji hoggaa walin dhufan ta addaati. Ahabba an yuqaabiluuhu bil bashaasha wattawqiir, kabajaadhaan namni isa dhufuu tana jaalata lah. Garuu nama dhooysee dalaga mul'iseen dalagu namni isa arkuudhaas ni dheeysa. Hogguma nama dhufe namni akka gaaritti isa simatuudhaatu isa keessa jira sababaa ibaadaa tanaatiif. Fa'in lam yafa'aluu ta'athara fi nafsi, yoo namni akkasi simachuu baate aareewu. Kunis haanaa arkanii dhokottuu dhokottuuti gaffagoodhaaya. Fahaadaa ka'annahu yataqaadal al-ihtiraama ala xaa'ati, akka nama an ibaadaa godhe namni na kabajuu qaba. Yaada kana akka nama walii akka liqii Rabbi bira kaayate saniin naa deebisi. Yaa subhaanallah. Rabbi nu haa sattaruu waan kadhannu obboleeyyan keenya. Kurnaffaan tan xumuraati arriyaa'u bi an yaj'ala al-ikhlaasa wasiilata al-maxluubi ghayra ridallah. Haana arkaniif dalaguudha. Akka gartee ikhlaasa godhuuti. Wasiilaa gara waan barbaaduu gara waan Rabbi jaalala Rabbiin tahinii sanitti hin gahuudhaaf ikhlaasa godhu. Mee san qaala Sheikhul Islaam maal jedhe? Hukiya ni odeeyfame anna Abaa Haamid al-Ghazaali, Abaa Haamid al-Ghazaalii tokkootu balaghahu isa ga'e maal? Anna man akhlasa lillah, namni Rabbiif jecha ikhlaasa godhe, arba'iina yawman, guyyaa 40 namni Rabbii jecha ikhlaasa godhe, tafajjaratil hikma, isaaf gartee burqiti alhikmatu hikmaan min qalbii qalbii isarraa alaa lisaanii arraba irra deebitee billaa waan ajaa'iba arkataa jechuu takka dhege Abaa Haamidiin kun. Hii dhiiroo maal ta'e duba eegas booda? Faqaala ni jee duuba fa'akhlastu arba'iina yawmaa, bultii 40 Rabbi jecha qulqulleessee dalagee, falam yatafajjar lii shay'un, waan takka hin agarre yaa aboo duuba akkamiya? Fadakartu dhalika li ba'di al-aarifiin, warra kaan kitaabaas beeku ka waa'ee kanaa beeku dhaqeetiin gaafadhe. Faqaala lii naan jee innaka akhlasta lil hikma, bar hikmaa san argachuuf ikhlaasa goote malee walam takhlus lillaahi, Rabbiif hin godhini, silaa Rabbii goote Rabbi sumaaf kenna. Yaa subhaanallah. Mee laali. Rabbiif dalaguu sadarkaa isin qabdu. Rabbii waan hin ta'iniif dalaguun xiqqeenya adda addaa akka qabdu asumaanuu agarree jirra. Rabbi nu haa qulqulleessu ibadallah. Baarakallahu li wa lakum fil Qur'aan al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi wal ayati wa dhikril hakim. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. عباد الله، أوصيكم وبنفسي تقوى الله. Yaa gabroottan Rabbii, lubbuu tiyyaa fi isiniifis sodaa Rabbiitiin dhaama. Rabbii olaanaa ta'e haa sodaan. Hujii teenya Rabbiif haa qulqulleessinu. Namni Rabbiif hin qulqulleessin guyyaa qiyaamaa hujiin saadhaa eega duraa badde achi dhaqee dhaba. Guyyaa yeroo akkaan hujii teetitti haajamtu, yeroo akkaan gartee sawaaba waan dalaydee argachutti haajamtu achi dhayxee dhabuun salphina. Hujii teenya Rabbiif haa dalaynu, sadaqaa sadaqannu Rabbiif haa kannannu, dhooyfannee jaalala Rabbii barbaaduudhaaf haa kannannu waliin jenna. Riyaa'ni kana fakkaata. Dheeraadha inshaa Allah fuulduraaf itti fufna. Jecha lamaa sadi amma walii himna. Kayfa tukhlasu min arriyaa? Eega haana harkaniin akkanatti hamtuu taate mee akkamitti irraa qulqullooytaa yaa gabricha Rabbii? Tokkoffaa irratti ma'rifatu anwaa'i riyaa'i, gosawwan ma'rifatu anwaa'i riyaa'i, haana harkaniif dalaguu tana gosa meeqa jira akka amma himne kana gosa dila kana beekuudhaatiin kun. Akka itti irraa qulqulleessuu irraa qulqullaa'uu dandeessu. Yanbagii an tuhiita ilman, beekumsaa si barbaachisa waan kanarraa qulqullaa'uudhaaf. Bi anwaa'i riyaa'i, gosawwan kana, wa asbaabi gartee sababaalee, wa asbaabihi, sababaalee siidha. Thumma ta'malu jaahidan alaa qat'iha, waan kana muruuf tattaaffii godhiya. Rabbi suma qulqulleessa. Tattaaffii waan kanaa godhi. Waan dalaydu Rabbiifiin godhe jalan oofin. Kadheen gadda kannannee eeysa ga'e jechuunis bara akkasuma. Kadheen gadda kannannee eeysa ga'e, Rabbiif hin kennine ati duraan. Rabbiif dalaguutti hin jirtu. Boodeen gadda wanni goonee balleessine wiliinumaa umaarreen taanu mee if keeysan laali bakka tana keeysatti. Gaafa waan dalayde jala waan akkanaa fidde, eega Rabbi siifin kenne jettee booda jalan deemini, Rabbiin qeebalee hiya. Jala deemtee gaafa kennaa dhiifte haanaa harka ni jirta edaa duraanuu. Ammoo bakkaan nuu ge'aa jechuun bareedduma. Sanii jettee kennaa dhiisuun duraanuu saniif gartee waan biraatiif kennite jechuu irra si qajeelcha. Kennaa itti jirtu, ibaadaa itti jirtu, salaata itti jirtu, wanni takka irraa si dhaabuun qabduu jaa Rabbiin yoo naa godhu jiraatte. Kanaaf gosawwan haanaa harkanii tana beekuu qabda. Lammaffaa irratti ma'rifatullah, ati Rabbi beekuudha. Hoggaa idhaa arafta Allah, Rabbi hoggaa beeyte, bi asmaa'ihi, maqaalee isaatii, wa sifaatii, sifowwan Rabbiitiin hoggaa Rabbi beeyte, wa arafta annahu waaxidun waxdahu, Rabbiin kun tokko hoggaa beeyte, huwa naaficu waddaar, Rabbi kan nama fayyadu kan nama dhibuus Rabbi, isaan ala wanni takka hin taatu hoggaa beeyte, almucxii almaanic, kan namaa kennu kan nama dhorkatu Rabbi hoggaa beeyte, almucizzu walmudhil, kan nama xiqqeessu kan nama guddisu Rabbi hoggaa beeyte, kan agartee ka alqaabidu walbaasitu, kan nama bal'isuu fi kan nama dhorgatus Rabbi hoggaa beeyte, wa annahu ya'lamu khaa'inata al-a'yuni, Rabbiin qalbii daytuu taate, ija daytuu taate hunda ni beekaa hoggaa beeyte, hi wamaa tukhfi suduur, waan qomti dhoystees Rabbiin ni beekaa hoggaa beeyte, kana hunda irraa qulqullaa'uu ni dandeeysa yaa gabricha Rabbi. Kanaaf kana beekuun nu barbaachisa tartiibaan. Kunis qabxiilee hedduudha. Ammaaf haguma kana qabanne, insha Allah fuulduraaf irraa qulqullooyna. Cibaadallah, salluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wattasliimi. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyyi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا صحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا. اللهم جللنا سحابا كثيفا قثيفا دلوكا دحوكا تمطرنا منه رزازا كتكتا سجلا يا ذا الجلال والإكرام، سجلا يا ذا الجلال والإكرام، سجلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا يا رحمن، فاسقنا يا رحيم، فاسقنا يا رحيم، فاسقنا يا رحيم. اللهم أقم علم الجهاد واقم على الشرك والريب والفساد وانشر رحمتك على هؤلاء العباد يا من له الدنيا والآخرة وإليه الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.